Waggaa 1495 dura gammoojjii addunyaarraa cittee addunyaan quba hin qabne, tan laga keessa yaa'u hin qabne, ta jidduu gaaraatti awwaalamtee teknolojii fi qaroomina irraa dhokatte, gammoojjii gooftaan isii uume Rabbiin samii gubbarraa isii quba qabu malee addunyaan quba hin qabne, ka itti facaasan hin biqille, ka qotanii bishaan keessaa hin baane bishaan tokko malee, gammoojjii dhukkooytuu awwaaroftuu san keessatti mucaan tokko dhalate. Mucaan kun isaa ulfa baatii jahaa abbaan duniyarraa godaane. Erga inni dhalatee addunyaa tana arge baatii waggaa jaha gaafa inni gahu haatillee addunyaa raggattee biraa deemte. Intala takka jirti, maqaan isii Barakaa jedhamti. Itiyoophiyaadha. Seenaa keessatti maqaan isii Ummu Ayman jedhamuun beekamti. Ummu Aymantu haadha mucaa kanaa wajjiin eessuma isaanii dubbisuuf biyya Yathrib. Yathrib jechuun ismun min asmaa'il madiinati munawwara alaa saakinihaa afdalu salaati wa azka tasliim. Dubbisuudhaaf achi dhaqan. Ummu Aymanii fi haati mucaa xiqqaa. Mucaan kunis gaafa san akka raajii ta'ee wajji jira. Madiinaa keessa bubbulanii fira isaanii dubbisanii yeroo deebi'uudhaaf karaa qabatan iddoo bakka Abwaa jedhamutti dhukkubni haadha mucaa xiqqaa kana duniyarraa galchu achumatti qabate. Achuma ciiftee miila isii diriirsitee ulee jiruu duniyaa itti erkataa turte achi gattee erkatte gara aakiraa. Ummu Ayman isii qofatu wajji jira. Laysa cindahum rijaal. Namni dhiiraa bira hin jiru. Awwaaluuf qabriin qotamuun dirqama. Ummu Ayman mucaa xiqqaa kanaa wajji koottu haadhatee awwaallaa jettiin. Mucaan xiqqaan kun du'uu hin barre, jiruullee hin barre, du'allee waan jedhamu hin barre. Haati numa ciiftee rafte malee waan ruuhiin keessaa baate hin se'u. Akka gaafa Suuriyaa waggaa 6 dura ija kiyya kanaan arge, miidiyaan addunyaa mul'isee haadha boombiin dhahee ajjeesee ciifti, ijoollee waan haati jirtu seetee irra ciiftee hooti daa'imni. Kana mudanne ummanni Muhammad. Koottu haadha kee awwaallaa, koottu na wajjin qoti qabrii jetti. Ummaan ni raftee bar jedhaan inni. Osomaa inni akkas jedhuun qottee namni naannoo Madiinaa dhayxan tabba gubbatti waan akka lafa ol ka'aa tokko jira talli jedhaniin. Talli jechuun afaan Oromootti tulluu jechuudha. Afaan Arabiitti talli jedhanii. Tallii sanirraa yeroo ammaa jijjiiramee jira qabriin sun sababa bishaan irra gadi yaa'uuf qotee baasa jedhanii jijjiiran seenaa keessatti. Awwaaltee qabrii keessa keessee mucaa qabattee wayita isiin kaate gara Makkaa galuuf. Ummii haadha tiyya eessatti gatee deema an hin deemu osoo inni jedhu dirqiin fuutee Makka ittiin galte. Mucaan gosa Banii Sa'ad Haliimata Sa'diyyaa birattis guddatee waggaa 8 ga'e. Akaakayyutu ofitti qabe Abdul Muxxalib. Mucaa yaa'a seenaa jijjiire, ka addunyaa kanarraa dukkana saaqe, addunyaa dhooqaa fi dhoqqee keessa turte baasee, addunyaa rifeensa hin ciranne, ka qeensa hin muranne, qaama hin dhiqanne, uffata hin jijjiiranne. Mucaan ganamaan xaahira, hin mucucaanne, dhoqqee keessa hin buune, yoo rafee ribaa ka'u iji isaa hin coom'a'u jedhan. Waan kuulatee ribaa ka'e fakkaata jedhan. Yoo rafu hin gororu, wayita daa'imummaa gororri afaan hin jigu jedhan. Ijoollee wayita raftu hin gororti. Takkaa gororee hin beeku Rasuulli Rabbii Nabi Muhammad. Yoo rafu ijji isaa kun takkaan xuraahu jedhanii wayita ribaa ka'u. Yoo itti siqanii ulatan qaamni isaa kun ni urgaaha jedhan wayita ijoollummaa. Wayita ijoolleen taphattu nutu taphaaf hin uumamne jedha jedhan. Haliimaa wayita jettu wayita ifaan mana keessaa badu fuula isaa ibsanne jetti, fuula isaatu ifa salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Halkan tokko tokko ganna baaseeti mucaa xiqqaa waggaa 8 koottu mee gara samii kana laallaa jedhee urjii laalaa bulla jetti Haliimata Sa'adiyyaan. Harma hoosifte bar. Ammoo kabaja ulfina Rabbiin ummata Itoophiyaa Habashaa ummata kanaaf kenne keessaa tokko namni addunyaa keessaa tokko Nabi Muhammadiin hoosise dubartii Itoophiyaati. Allahu Akbar. Ummu Ayman. Ata'rifuuna Ummu Ayman? Gaafa erga haati duniyarraa deemte Nabi Muhammad. Hiya ummii ba'da ummi. Isiin haadhatii erga haati tiyya na biraa godaante isitu haadha naa tahe jedha Rasuulli Rabbi. Manguddoon takka dubartiin dulloomte ijaan hin agartu ulee dhadhaabataa dhufte. Rasuulli Rabbi jalaa goraa jedhan. Manguddoo tana jalaa goraa jedhan Rasuulli Rabbi. Eenyu si isiin jedhan. Deemaatuma dhuftee Nabi Muhammadiin bira gatteettee harka isaanii qabdee Muhammad numa jirtaa jetteen areeda isaanii gara qaqqabdee si eenyu jettiin sahabaan hin beeytani isiin bara haadha tiyya erga haati tiyya duniyarraa deemte Ummu Aymani jedha Rasuulli Rabbi sallallahu.